Yooyyaa harka fuuni ashama hordoftoota fi kabajamtoota maatii jiruu miidiyaa nageenyi keenya bakka jirtanitti isin dhaqqabu isiniin jenna. Odeeffannoowwan guyyaa hadhaan dhaqqaban qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Osoo gara odeeffannoo keenyaatti isin hin dabarsin dura namoonni jiruu miidiyaadhaaf haaraa taatan yookaan sabskraayibiin godhin sabskraayib gochuudhaan maatii jiruu miidiyaa akka taatan isiniin jenna. Akkasuma laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaan dhaamsa keenya gara odeeffannoo keenyaatti isin dabarsina. Isinis amma xumuraan faana turaan affeerraa keenya. No. Sochiin ogeeyyiin fayyaa Itoophiyaa mootummaan gaafii isaanii akka deebisuuf jalqaban har'as guyyaa sadaffaaf itti fufee jira. Mootummaan gaafii fooyya'insa jireenyaa ogeeyyiin fayyaa guyyaa torba keessatti akka deebisuuf jecha kibxata darbe caamsaa 6 bara 2025 kan jalqabe yoo ta'u har'as sochiin itti fufee jira. Hakimoonni, narsoonni fi ogeeyyiin fayyaa biroos mootummaan guyyaa torba keessatti gaafii isaaniitiif deebii hin laanne taanaan lagannaa hojii akka taasisan ibsanii jiru. Guyyoota ogeeyyiin fayyaa mootummaa kanaaf kennan guyyaa 5 qofa kaafee yoo ta'u waldaan ogeeyyii fayyaa Itoophiyaa ibsa kaleessa baaseen mootummaan gaafii ogeeyyii fayyaa kanaaf deebii atattamaa laatu qaba jedhe. Akkasuma gaafii mirgaa ogeeyyiin fayyaa gaafatan kana kan deeggaru ta'us ibsee jira. Hospitaalota biyyoota garaagaraa keessatti mormiin kun adeemsifamaa jira. Ogeessota fayyaa sochii kana irratti hirmaatan qondaalota aanaa fi magaalota doorsaa jiraachuu maddeen himanii jiru. Gaafiin ogeessota fayyaa gaafii sadarkaa aanaa, magaalota, godinaa fi naannoo osoo hin taane gaafii federaalaa fi ministeera fayyaa ilaallatudha jedhu ogeeyyiin. Sadarkaa aanaa, godinaa fi magaalotaatti deebii isiniif kennina jechuudhaan gaafii ogeessota fayyaa guruuf yaaluun dhaabbachuu qaba jedhanii jiru. Godina Baalee Bahaatti daandiin magaalota Gin'irii fi Roobee wal qunnamsiisu macca'ee rakkoo keessa jiraachuu jiraattonni himan. Jiraattonni yaada isaanii kennaniin uummanni bahee galuu rakkatee jira jedhan. Rakkoon daandii akka furamuuf irra deddeebiin gaafataa turuu eeruun qaamni furmaata kennuuf akka hin jirre komatanii jiru. Daandiin manca'uu isaatiin konkolaataan dhoqqee keessatti qabamee hafuu karaa irratti jiguufaa irra deddeebiin mul'ataa akka jiru himanii jiru. Gibira osoo kaffaluu akkanatti dagatamuu keenyaaf akka malee mufannee jirra jedhan jiraattonni godinichaa. Itoophiyaa keessatti mootummaan gaafii lafa mana jireenyaa barsiisotaa yoo hin furre ta'e hojii dhaabuuf akka dirqaman barsiisonni akeekkachiisan. Mootummaan gaafii lafa mana jireenyaa barsiisotaa furuuf kallattii kan kaa'e yoo ta'u sadarkaa aanaa, magaalotaa fi godinootaatti hojiitti hiikamuu dhabuun rakkoo barsiisotaa hammeessuu himatu barsiisonni. Akka naannoo Oromiyaatti mootummaan naannoo Oromiyaa lafti mana jireenyaa barsiisotaaf akka kennamu xalayaan qaamota dhimmi ilaaluuf barreessus hojiitti hin hiikamne jedhan barsiisonni naannoo Oromiyaa. Mindaan barsiisonni argatan kiraa mana bira darbuu hin danda'u kan jedhan barsiisonni mootummaan rakkoo kana hatattamaan hin furu taanaan tarkaanfii ogeessonni fayyaa fudhachuudhaaf dirqama jechuudhaan akeekkachiisanii jiru. Raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa waraana bilisummaa Oromoo irratti tarkaanfii fudhadheen hubaatii cimaa irraan gahee jira jedheen. Torbaan darbe immoo waraanni bilisummaa Oromoo bifuma wal fakkaatuun raayyaan ittisa biyyaa irratti tarkaanfii bakkoota garaagaraatti fudhadheen hubaatii irraan gahee jira jedhee ture. Raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa godina Shawaa Lixaa aanaa Meettaa Roobitti duula gaggeesseen loltoota waraana bilisummaa Oromoo fi meeshaa waraanaa hedduu boojuu himee jira. Abaaboon gama isaatiin duula kumaa jedhee duula bakkeewwan garaagaraatti adeemsaa jiruun humnoota mootummaa irraan kasaara geessaa jira jedhem. Haaluma wal fakkaatuun raayyaan ittisa biyyaa immoo duula addaa gumaa jedhem waraana bilisummaa Oromoo bakkeewwan garaagaraatti sochii taasisuu fashaleessuu fi warra duula kanaaf socho'e irratti tarkaanfii cimaa fudhachuu himee jira. Uummanni immoo walwaraansa gareewwan lamaan gidduutti namoota nagaatu miidhamaa jira jedhan. Walwaraansi dhaabbatee garagalteen siyaasaa mariidhaan akka furamuuf uummanni gaafatee jira. Qabsoon saba kanaa murna qaba. Mootummaan kunis deeggartoonni isaa murna iddoo murtaa'aa jiru. Kana jechuun mootummaanis komiitu jira. Qabsoo saba kanaatirraayis Oromoon hundi irratti qooda fudhachaa hin jiru jechuudha. Kana agarsiisa. Bu'aa qabsoon saba kanaa Oromoodhaaf fidee fi bu'aa mootummaan biyya sanaa Oromoodhaaf fide irratti hundoofne Oromoon miidhamaadha moo fayyadamaadha kan jedhu laalletu baasnee buufne inni Oromoon barbaadu suni hin argamne. Qabsoo karaa hidhannootiinis haa ta'u qabsoo karaa nagaa wanti Oromoon irratti wareegama kafalaa ture sun hin argamne. Ammas Oromoon dararaamaatuma jira, miidhamaatuma jira, du'aatuma jira. So waan isaaf ta'u Oromoon murteessaa hin jiru. Qabsoo kana tokko ta'ee utubaan jiru. Yookaan qabsoo balaaleffatee tokko ta'ee mootummaa utubaan jiru. Yookaan qabsoo karaa nagaa utubaan jiru. Oromoon iddoo hedduutti qoodamee bakka dhaabatu dhabee rakkachaa jira.
Maaliif sabni kun kan burjaaja'eef sababa dhaabbileen siyaasa Oromoo iddoo garaagaraa jiranii fi jaarmaaleen Oromoo waan baay'ataniif. Jaarmaaleen baay'een jira sun immoo dantaa saba kanaa kabajamoo hin kabajne yoo jenne hin kabajne jechuudha. Of course qabsaa'aa jiru, hojjechaatuma jiru waan itti fakkaateen dadhabaatuma jiru. Garuu bu'aan barbaadamu sun hin argamne. Asirratti hundoofne sababni isaa maali yoo jenne ilaallu wal shakkiitu uumame. Mooraa qabsoo saba kanaa keessattis wal shakkiitu uumame. Kana gaasitti qabsoo karaa hidhannoo Oromoon wal shakke. Mootummaa keessattis wal shakkeera. Akkuma mootummaa keessatti caasaan jiru wal shakkee humni garaagaraa keessatti caasaa ijaarrate mooraa qabsoo saba kanaa keessattis immoo mootummaan keessatti caasaa ijaarrate Oromoon ofiin akka oolfu akka of shakku waliin akka wal shakku ta'eera. Shirri kun hojjetamee ifa ta'ee jira. Namni waa barate namni beekumsa qabu namni walii aancoo walii qimse waan kana adda baafateera hubateera. So maaliif furmaanni rakkoo saba kanaa? Mootummaan caasaan isaa wal shakka mooraan qabsoo saba kanaa mootummaan akka caasaan keessatti ijaaramu seelii keessatti ijaarratee akka wal shakku taasiseera. Bifa kanaan tokko taanee walitti hidhinnee mooraan qabsoo saba kanaa irree tokkoon qabsaa'aa hin jiru. Kun immoo shira diinni alaan duratti hojjetee fi shira mootummaan duratti hojjetetu waan kana nu gidduutti uume. Oromoon qabsoo keessa jiru humni ijaaramee jiru wal shakkeera. Bifa kanaan qabsoo tarkaanfachiisuun hin danda'amu waan ta'eef humni addaa humni niwutiraal ta'e kan bu'uuradhaa yoo ijaaramu akka wal shakkinetti waliigalteen ijaaramu Oromoo kutaa 11 irraa walitti fidnee humna tokko ijaarree qaama kamirraa niwutiraal kan ta'e Oromoodhaaf humna ta'uu kan danda'u. Wal shakkii malee bu'uuruu qabna. Jennee irratti waliigalleetu namoonni nu caalaa hubannoo qabanis namoonni hamma tokko nu caalaa barnootaanis beekumsaanis hamma tokko maachurri ta'an taatee Oromoo irratti yeroo ammaa raawwatamaa jiru kan isaanis baasanii buusanii ilaalanii bifa kanaan tarii jijjiiramni dhufuu mala laata waan jedhuufi waan kana gadi buufne lafarratti. Lafarratti buufne jechuun kunoo haasa'aa jira. Egaa hordoftoota fi kabajamtoota maatii jiru miidiyaa odeeffannoon guyyaadhaa qabannee isiniif dhiyaannee kanumaan golamne jirra. Odeeffannoo keenya biraatiin amma walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jenna. Namoonni jiru miidiyaadhaaf haaraa taatan yookaan sabskiraayibiin godhin sabskiraayib gochuudhaan maatii jiru miidiyaa akka taatan isiniin jenna. Akkasuma laayik shee gochuudhaan nu jajjabeessaan dhaamsa keenya waan nu wajjin turtaniif galatoomaa ulfaadha.